sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a Oromootti galgala keessaa sa'aa 7 walakkaa hanga 8 meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa Oromooti. Kamisaa mudda 21 bara 2017 ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun qophii addaa isin biraan geenya. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessa kan isin waliin turu anuma Gartuu Guutamaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu biyyaa har'aaf qabaddee dhiyaadheera. Oduu waliin Annichuu Lammiiti. Muddi 20 bara 2017 magaalaa Dukumitti sochiin warraaqsa biyyoolessa Oromiyaa fincila xumura garbummaa qeerroo dargaggoota Oromoo fi hojjettoota warshaa Chaayinaa Bahaa Oromiyaa irratti argamu Chaayinaa Eastern Industrial Zone keessa hojjetan kumoota hedduutti kan lakkaawwaman hiriira mormii jabaa bahuun sochii warraaqsa finiinaa jiru daran jabeessuun mootummaa Abbaa Irree Wayyaanee dura dhaabbatan. Odaa guddaa halluu alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo hojjechuun yaadannoo wareegamtoota ilmaan Oromoo Harargee Bahaa, Calanqoo fi Harargee Lixaa, Hawwii Guddinaa fi bakkoota garaa garaatti wareegamanii gadda guddaan yaadachuus dhaga'ame. Abbaan Irree Atattamaan aangoo gadhiisuu akka qabus gaafatan. Akkasumas lammiilee keenya wareegamaniifis gadda guddaa isaanitti dhagame ibsachuun uummata Oromoo jumlaan qeef qabeenya irraa buqqa'aniifis deeggarsa walitti qabuu isaanii oduun gamasii arganne ifoomse. Wayyaaneen ilmaan Tigraay qofaan kan keessatti leenjii addaa fudhatan ijoollee umurii 18 hin caalle shaalaqaa tokko gidduu kana Finfinnee keessa bobbaasuu ishee dhaga'ame. Ijoolleen isheen leenjistee bobbaaste kun magaalaa Finfinnee keessa kan hin beekne afaan Tigree qofaa kan dubbatanii fi afaan Amaaraa xiqqoo kan yaalanidha. Magaalaa Finfinnee keessatti babba'uun isaanii kunis wayita mucaan tokko isaan keessaa karaarraa badee bakka deemu barbaadu taaksii akkamii akka qabatu wayita gaafatutti leenjii fudhatanii akka jiranii fi baay'inaan 700,000 kan gahan wal faana bobbaafamuu dubbate. Akkuma yaadattan bara 2010 keessa beekamtii Mallas Zeenaawwii fi Walda Sillaasee Gabri Mikaa'eliin ilmaan Tigraay qofti filamanii magaalaa Finfinnee keessatti bobbaafamanii turan. Lakkoonsaan 700 kan turan jarri sun hanna doorsisaa fi aleellaa akeekame raawwataa turan. Gaafa Mallas Zeenaawwii du'u jarri sun sassaabamanii hidhaan waggaa 3 murtaa'uun mana hidhaa Shawaaroobitti turan. Ammas dhimma kana of eeggannoo gochuu fi jara akkasii kana yoo argitan dhimma isaan bobbaafamanii baruu yaaluun dirqama ta'uu qeerroon Finfinnee dhaammate. Muddee 19 bara 2017 godina Harargee Lixaa, Onotaa fi Araddaalee adda addaa keessatti yeroo ammaa dararaan shiftoota Somaaliin uummata keenya irra gahaa jiru akkaan hammaatee jira. Akka gabaasaaleen godinaalee Harargee Lixaa irraa nu gahaa jiran addeessanitti yeroo ammaa godinicha keessatti shiftoonni Somaalee liyyuu hayil mootummaa wayyaanee TPLF EPRDF'n qajeelfaman uummata keenya irratti miidhaa akkaan jabaa geessaa turan tibbanas akkaan hammeessuus dhaga'ame. Muddee 12 bara 2017 Harargee Lixaa Onadaaroo Labuu duraanii amma Hawwii Guddinaa jedhamuun beekamu Araddaa 2 keessatti shiftoonni wayyaanee kunneen uummata keenya daguun lola bananiin lubbuun lammiilee keenya hedduu fi qabeenyaan isaanii barbadaa'uun ibsameera. Haalli lolli kun itti taasifame uummata keenyatti isin waliin araaramuu barbaanna jechuun jaarsa ergatanii osoo uummanni jaarrolee kanneen waliin dubbataa jiru daganii tarkaanfii irratti fudhatan. Shira kana keessaa waraanni wayyaanee ittisa biyyaa jedhamu harka keessaa qabaachuunis barameera. Humni liyyuu haayilii Somaalee kun waraana humna ittisa biyyaa waliin ta'anii akka tarkaanfii kana fudhatanis barmee jiraachuu qeerroon gamasii dubbate.
Humnoonni badii kunneen meeshaalee gurguddaa kanneen akka paazuqaa, matarayasii PKM fi AKM 47 fa'aa kan hidhatan wayita ta'u, baay'inni isaanii 500 ol ta'us beekame. Lola kanaan lammiilee keenya irraa namoonni 36 kan du'an wayita ta'u, kanneen 28 ol ta'an ammoo madaa'uu fi manneen jireenyaa dhibboota lakkaa'aman qabeenya waliin gubatee barbadaa jiraachuus gabaafame. Waraanni sirna wayyaanee ittisa biyyaa jedhamu naannicha ture lola kana keessa harka waan qabuuf lammiilee keenyaaf darmannaan goone callisanii osoo arganii bira darbaa turan jedhu jiraattonni gamasii dubbisne. Araddoota lolli kun keessatti geggeeffame lameen jechuun araddaa ta'oo fi ibsaa keessa namoota ajjeefaman 36 keessaa tokko nama naannichatti beekamaa fi uummata biratti jaallatamaa ta'e dhalataa magaalaa Gaddulloo obbo Ahmad Xahaati. Haaluma wal fakkaatuun mudde 16/2017 godinuma kana ona daaroo labuu haga laga saalqiitti lola waraana liyyuu aayilii naannoo Somaalii waliin ta'een diina irraa 10 ajjeefamee 20 ol madoo taasifame. Lammiilee keenya irraa namni 4 wareegamanii 2 ammoo madaa'an. Hidhattoota diinaa kanneen irraa qawwee 30 boojamu maddeen gamasii addeessan. Guyyuma kana jechuun mudde 16/2017 lola ta'e kanaaf Somaaloonni gammoojjii naannoo Qumbii jiran kanneen meeshaa qabanii fi harka duwwaa ta'an hedduminaan wal gurmeessanii birmachuuf naannoo laga Raammis bakka Raaree Adam Boruu jedhamutti mul'achuu isaanii odeessi kun dabaluun saaxileera. Yeroo amma lammiilee keenya manneen irraa gubatan dubartoonni ulfaa daa'immanii fi maanguddoonni halkan qorraan guyyaa ammoo aduun waadamaa jiraachuunis barame. Oduu tarkaanfii waraanni wayyaanee gartuun humna komaandoo uummata Oromoo Gindabartii fi naannoo ishee irratti akka waraanaa akka raawwatu bobbaafamee sochii irra osoo jiru bosona Cillimoo keessatti gartuu humna addaan barbadeeffame. Waraana wayyaanee gartuu humna komaandoo oraalii waraana tokko guutuun baakkoo irraa ka'ee bosona Cillimoo keessa kutuun gara Gindabaratti sossa'aa ture irratti humni addaa bosonuma Cillimoo keessatti tarkaanfii boombii irratti fudhatanii guutummaa guutuutti barbadeessuu maddi oduu gamasii arganne addeessee jira. Yuunivarsiitii Diree Dawaa haalli barattoonni yuunivarsiitii Diree Dawaa addeessaa ta'ee jiraachuu qeerroon dubbatan. Barattoonni saba Somaalee fi Tigree gama tokkoon ta'anii ijoollee keenya lolu. Uummanni Somaalee naannawaa sana qubatee jirus mooraatti ol seenee ilmaan Oromoo tumuu yaalaa tureera. Dabalataanis poolisii federaalaa fi raayyaan ittisaas mooraa keessa jiraachuunis beekame. Warri kunis Oromoorra miidhaa geessisuun dhagahamaa jira. Guyyaa kaleessaa sa'a boodaa kaasee dhukaasni waan banameef ijoolleen Oromoo fi Amaarri mooraa gadhiisanii ba'anii jiran. Gariin hoteela gariin fira bira gariin ammoo mana namaa kadhatee dhokatee akka bulaa jirus dhaga'ame. Uummanni Oromoo fi Amaarri Dirree Dhawaa jirtan ijoollee kanaaf dirmannaa akka gootan amanna. Maatiin barattootaas ijoollee keessan yuunivarsiitii kamii jiran haala isaan keessa jiranii fi akkamitti akka jiran dhiyaafachuun dirqama keessan akka ta'e gamanumaan amanneerra. Oduu aagaa. Hayyuun Oromoo fi barsiisaa afaan Oromoo akkasumas miseensa koree hojii raawwachiiftuu paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo kan ta'an barsiisaa Deebisaa Bayyanaa Hiraarsaa Manneen Awayyaanee Akilaawii Qilinxoo fi Shawaa Roobitii waggaa 2 olii booda 7 ganaman hidhaa Qilinxoo irraa bilisaan gad lakkifaman. Barsiisaa Deebisaa Bayyanaa duukaa hidhamtoonni siyaasaa Oromoo 3 bahuun isaanii beekameera. Barsiisaa Deebisaa Bayyanaa yommuu Qilinxoon gubatu namoota gara Shawaa Roobitiitti geeffaman keessaa nama tokko akka ta'es beekameera. Kanneen galmee tokko irratti waliin himatamaa turan keessaa Barsiisaa Kabbadaa Camadaa galmee himata isaanii kana irratti bilisa jedhamanillee shira himata lammaffaa gubachuu waa'ee Qilinxoo irratti xaxuun sobaan himatamtee jirti jedhamuun akka hin eegamne godhanii jiru. Barsiisaa Deebisaa Bayyanaa baga nagaan gara maatii keessanii fi uummata keessan isin jaallatuu fi isin kabajutti nagaan makamtan jenna. Dhumarratti oduu gaddaa. Miseensi Konyaa Adda Bilisummaa Oromoo Riyaad Obbo Abdullaahii Anniyyaa mudde 15/2017 du'aan addunyaa kana irraa boqotan. Mudde 19/2017 Obbo Abdullaahii Huseen yookiin Anniyyaa mudde 15/2017 Baha Oromiyaa magaalaa Baddeessaatti du'aan addunyaa kanarraa boqatee jira.
Obbo Abdullahi Anniya Bahormiya Onamayyu Mulluqqeetti bara 1959 kan dhalate yommuu ta'u inni abbaa warraa lamaa fi ijoollee afuriiti. Obbo Abdullahi Hussein yookiin Anniya bara 1990 qabsoo adda bilisummaa Oromootiin durfamutti dabalamuudhaan shooraa fi qooda isaa usannaa takkaan malee nama gumaachaa ture ta'uun beekameera. Obbo Abdullahi Anniya bara 2002 irraa eegalee Saawud Arabiyaatti konyaa adda bilisummaa Oromoo Riyaad keessatti miseensa hundeessaa ta'uudhaan hamma addunyaa kanarra boqotutti qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda olaanaa gumaachaa ture. Obbo Abdullahi Anniya yeroo qabsoof bosona Oromiyaa keessa ture irraa kaasee dhukkuba busee yookiin malaariyaan qabamee waan tureef miidhaa dhukkuba san irraa ka'een yeroo hedduu kan dhukkubsachaa ture yommuu ta'u biyya Saawudii keessatti wal'aanamuuf manneen yaalaa garaagaraa dhaqullee qoricha argachuu hin dandeenye. Dhukkubni malaariyaa kun itti hammaatee jennaan qoricha barbaachaaf torban lamaan dura gara Oromiyaatti kan geggeeffame yommuu ta'u duuti waan hin oolleef mudde 15 bara 2017 magaalaa Baddeessaa keessatti obbo Abdullahi Hussein yookiin Anniyaan du'aan addunyaa kanarraa boqatee jira. Sirni geggeessaa isaatis magaaluma Baddeessaatti bakka maatii fi firoottan akkasumas hawaasni Oromoo baay'inaan argamanitti sirna awwaalchasaa mudde 16 bara 2017 sirna miidhagaan raawwatee jira. Akkasumas hawaasni Oromoo biyya Saawudii Arabiyaa magaalaa Riyaadis obbo Abdullahi Anniyaa du'aan isaan biraa boqachuu kanatti kan gaddan ta'uu isaanii bakka takkatti walitti dhufuudhaan guyyaa 3 gadda isaanii ibsachaa jiru. Nutis gama keenyaan qabsaa fi janna Oromoo obbo Abdullahi Anniyaatiif jannataa hawwina. Maatii firoottanii fi akkasumas hawaasa Oromoo Abdullahi Anniyaa beekan hundaaf jajjabina hawwinaaf. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhe kana fakkaata. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiiloo hertzii 17840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise Jaal Michuu Lammii ture horii bulii jenna. Kanatti aansuun wallee warraaqsaa tokkoon booda gara qophii itti aanuttan isin dabarsa. Ammas nu waliin tura. Kiya yalan migo mafusani chaliso kawe male bilisuma nonto Ani
ni baran sirra sirba Halora halo Nugar bugar re pachabne Halora halo Chitanta fi ke samane Halora halo Lolo le guwaan pafane Oya Halora halo Nudu adama le mali Halora halo Halo bafat malengalu arani orom Halora halo Halo bafat malengalu arani Halo da halo, halo ba fatuma le ni suke ro romo. Halo da halo, halo ba fatuma le ni suke ro romo. Pati pati pa pa, pati pati pa pa, gabi gabi. Pati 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 wayo yungo chajar sana. Yadu wanda nugo te. Kegaram mani ada jala koki agaran aku batu. Pati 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 wayu nunggu cajar sana. Ya duwan nunggu te. Kegaram mali ada ya di rogi agaran aku batu. Ya fana karana matos te koturi ya mabuta karre Ohole maria datu Arre Ya fana karana matos te koturi ya mabuta karre Ohole maria datu Lolo langu mankan batu Kaikilo li tiro dini anatu Ohole maria datu Arre Lolo langu mankan batu Kaikilo li tiro dini anatu Alela leli Alela leli Alela leli Alela leli Mkoti jumbura Alela leli Akame sulali Loli nabirai Akame sulali Osina chikunoi Karaba kanisa Iti tenda barchu Akalmo kanisa Nkole tole Mfari tole Yobaro dusani gota Ya gota silo la beke Kama kami sirata nega bote shimala nane Kama kami sirata nega bote shimala nane Yobaro dusani gota Ya gota silo la beke Kama kami sirata nega bote shimala nane Kama kami sirata nega bote shimala nane Kasha kashi sirata nega bote shimala nane Kasha kashi sirata nega bote shimala nane Loro mosi biya ega pote shimala nane Loli ke rosi biya ega pote shimala nane Loli ke rosi biya ega pote shimala nane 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 Oromia baru tereraf sama majutu bosoni fi dacin Oromo mancaaju ummata Oromo roro gabrum majrati darara majuru akasuma Oromia bilisum suraf kamni furmata latu Oromo kofa ibsa kero bilisuma Oromo akasabati gabrum majara afrif bani ummani garin immo gabrum majara tokof walakka bani jala fokoka kanjuru addati yakki ummata Oromo ratti hanga amara wati himbekin Oromo irratti fudhatama jiraachu argaaf dhageettiin qeerroo ragaadha. Har'a Oromiyaan bahaa gurguramte halagaan ciramte dhumaa jirti. Lammiileen Oromiyaa Oromoonni lafa isaa saamamaa jiru deeffachuudhaaf daangaa biyya abbaasaa Oromiyaa irratti waraana halagaaf beelaaf dheebuuf saaxilame rasaasa of harkaa fixee dhiigni ilmaan Oromoo guyyaatti akka bishaanii dhangala'u irratti argama. Manni Oromoo waraana wayyaanee gargaaramee shiftaan dhibbootaan lakkaa'ee nurratti gubaa jira. Manni Oromoo 400 siquu kan gubatee jiruuf Oromiyaa baaf Oromiyaan kibbaa gartokkeen halagaan gubateera. Guutummaa Oromiyaa keessaa boohichaaf watuwwannaa ilaaluun sammuu ilma Oromoof dhala Oromoo boqonnaa dhoowwatee uummata falmii biyya abbaasaa irra jiruun saamicha irratti geggeeffamaa jiruuf akka waan sababa ta'etti fudhachuun wayyaane addatti kan uummata Oromoo aarsee fininsee Oromiyaan giddugalaa Oromiyaan lixaa
Oromiyaan kibba bahaa, Oromiyaan kaaba guutummaan Oromiyaa falmii mirgaa irra jira. Har'a bahaa Oromiyaa keessatti rakkoo ulfaataa uummata keenyarra qaqqabaa jiru arguun dhaabbatanii ilaaluu dadhabanii aantummaa uummataaf poolisoota Oromiyaa hidhatanii uummata cina dhaabbataa jiranitti mootummaan naannoo akkasumas mootummaan federaalaa ija diimeffatee ilaaluu bira darbanii eenyutu waraanaan gargaari isiniin jedhee si ergee jechuudhaan rakkisaa sa'aatii jiranitti uummata goleewwan Oromiyaa keessa jiraniin hin falmiinaa hiriira hin ba'iinaa jechuun gartuun murna bicuu wayyaanee OPDO'n uummata burjaajessuu irratti argamti. Ardaan Oromoo Booranaa Gujii Harargeen ciramee dhumuuf ka'eera. Ardaawwan kanneen erga halagaa dhaalchisanii booda egereen Oromoo fi Oromiyaa maal akka fakkaatuuf jiru tilmaamuun nama hin dhibu. Wayita uummanni Oromoo daangaarraa diina waliin guyyuu waraanarra jirutti qaamni bulchiinsa uummataa ofiin jettu OPDO'n uummata deeggaruu utuu hin taane uummata of deeggaree qabsootti jiru hamilee buusuu fi qabsoorraa duubatti deebisuudhaaf yommuu carraaqantu argama. Oromiyaa bahaa keessatti uummanni waan qabu gurguree agabuu oolee bulee ofii waltumsaa jiru aangawoonni OPDO aanaarra jiran uummata kana saamuutti xiyyeeffatanii jiru. Kana malees gara bahaa kanarraan shirri gurguddaan uummata kanarratti xaxamaa akka jirus ni hubatama. Namoota leenjii fi muuxannoo waraanaa qaban meeshaa hiikkachiisuudhaan namoota leenjii hoomaatuu hin qabnetti kennanii uummata keenya ajjeesisaa akka jiran quba qabna. Uummanni daangaarraa karaa bahaa fi kibba bahaa guyyuu diina waliin wal'aansoorra kan oolu araddaa tokkittii yookiin faayidaa xixiqqoo argataniif otoo hin taane daangaa Oromiyaa guutuu dhiiga ofii dhangalaasanii lafee ofii itti cabanii lubbuu ofii itti dhabanii imaanaa abbootaa daangaa Oromiyaa sararanii asiin ga'anii tiksuu irratti argamu. Uummanni Oromoo bakka jirurraa kana hubachuudhaan namoota keenya daangaa irratti wareegamaa jiran kana waan dandeenyuun cina dhaabbanni tumsa barbaachisu goonee daangaa ofii akka kabachiifnu qeerroon bilisummaa Oromoo waamicha isaa dabarsa. Uummanni daangaa waloo keenyaa tiksuudhaaf waan hundaan of kennee dhaabbataa jiru kun hawaasa Oromoo mara kan biyya alaa fi keessaa irraa deeggarsa barbaada. Beelaa fi dheebuudhaan dararamaa waan jiruuf deeggarsa dhiyeessii nyaataa fi dhugaatii barbaada. Meeshaa waraanaa dhabuudhaan wareegamaa waan jiraniif deeggarsa kanaaf barbaachisu hunda argachuun isaaniif mala. Kana hundaaf garuu qaamni deeggarsa godhu dhaabbata kamiif saba kamiyyuu osoo hin taane uummata Oromoo qofa. Diinni guyyuu itti duulee qeefii qabeenya isaarratti isa waraanu kun biyyoota alaa fi ollaarraa deeggarsa argachuudhaan waraanaa jira. Kan Oromoo garuu Oromoo qofa. Haala waliigalaa Oromiyaa kan ilaale agartuun qeerroo saamichi jallataa kallattiin nurratti bobbaafamee karaa mootummaa kan ofiin jettu wayyaanee fi jaarmiyaalee siyaasaa ishee OPDO dabalatee waan hammaataan nurra gahaa waan jiruuf Oromoon bakka maraa walii dirmachuudhaan caasaa mootummaa saamtuu wayyaanee haxaa'ee of keessaa gatuuf akkasumas uummata waraana irratti karaa bahaa miidhamaa jiruuf dhiyeessii waraanaa tokkoof barbaachisu uummata lafasaa irratti wareegamuuf guutuun dirqama Oromooti. Qaama OPDO aantummaa uummataa agarsiisaa jiran kanneen poolisiif kanneen biroo dabalatee qaamni nu cina dhaabbataa jirtan martuu kan dirqama Oromummaa bahataa jirtan ta'uu hubachuu ni feesisa. Akkasuma uummata Oromoo 1600 ol kaambii hamaaressaatti walitti qabuun wayyaaniin biyyoota alaa keessaa kadhattee ittiin of ijaaruuf waan jirtuuf uummanni 1600 kunneen mooricha keessatti sagalee isaanii addunyaa dhageessisuun lafaaf qabeenya isaanii dhorkatamanii akka jiran addunyaaf lallabuutu irra jiraata. Uummanni biyyoota alaa jiraattanis sagalee uummata keenyaatiif yeroo kanatti ta'uufiin dirqama Oromummaa isa olaanaa ta'uu hubachuudhaan addunyaan sagalee keenya dhageessee callisuu amaleeffattus obsaan irra deddeebiin akka karaa nagaa mootummoota addunyaa nu gaafattan qeerroon bilisummaa Oromoo isinitti dhaammata. Yakkoota hadhaa'oo karaa bahaa uummata irra gahaa jiran babal'isuuf sochiin lixa Oromiyaanis jalqabaa kan jiru waan ta'eef sa'aatii wal bira dhaabbachuun nu barbaachisu inni guddaan amma. Caasawwan OPDO biyya keessaa mandaraaf magaalawwan keessa dambaluun hiriira uummanni bahuu fashaleessuuf akkasumas akka halagaan Oromoo saamuuf harka reebuu irratti argamtan yakka seenaan isin gaafattu jala jiraachuu hin dagatina. Uummata lubbuu isaa dhabaa jiru ilaaluurra garaa keessaniif akkuma bitamtanitti itti ciccitanii mootummaa saamtuu kana suphuu irratti kan argamtan gaaffii uummataa haqaaquuf yaaluu cinatti
Padi jallata manaf kabenya oromo gubamu juru. Ilman oromo kak ali mana kesetti gubata jiran. Oso bek tani halaga nunya tufana nunya chu. Akasumas akani dabale nusamuf sagale ummata ukam sufyalu ratikan argamtan. Egeri kesani fuwan olkatan isintu beka. Lafa oromo chrame umajuru ilman oromo lafa isani dabani gudana jiranif. Kan oromo dibotan lakka ame nurati gubama juru. Kamni furmata latu. Oromo kofa. Wanteif ammas oromo mbakka maradam mak eetum sawarana wali gochu akka kabuf. Chasa wayani gutum mati barbada ajirtu ittu dabam sisun dirkama kapson nurra barbaduda. Mormi oromia ki sati dirmanna ummataf god amajuru kun jajjabe famuf. Kan keron bilisumma oromo ittibone ta ummata kenyaf ipsina. Ammas. Samicha lafaf kabenya nurati gege famajiru fuwan kabu kabate tina isati bopau akka kabuf gutuma gututi kapso ummani ittijuruti kamni oromo te ikamu makamun kapso isan akka galin gahatu jenna. Ummani oromo barota hanga kana motumma biyetti dufe darbatin kan warana muf sababni isa yakisi seto kolle hinjuru. Oromon ke ormade me kabenya orma same yukin samuf yale oto hintani kabenya ufirati abbata uwan barbade kofa. Dini ititiye fate kawaranuf, kabenya isakana dalu, kofaf akate hubachun barba chisada. Kabenya isakana, wantik fachuf kapsaif ajje famajra. Biya sarra tabbata uf wan kapsaif oromon biyarra bakachi famajra. Hiri ofisa ofi murte fachu wan barbadif oromon harra hitama mana hitake sati darara majra. Gabrum majala bau laf wan falmatif mana hitati gurami yakka sukanne sat ala namaf malle irratra watama jirata kana wanteif ammas haga wan barbari kana argatu tikabson oromo abadan dubatti debiu hindendu kandurani chala jajjabate garful dratti akademu shakkin hinjuru biya etiopia jadamtu kana kan afan qawen ijaramti kana kesetti ummani oromo gabrum majala bau laf qabson hidanno milka inasati Kana cina timmo walindir machufi kuba wal kabachun barba chisa wan taif. Ummanni oromo baka juru wan kabun of kopese. Dina ke saad umfate kana halele ofra debisun. Furmata waraf kapsaw akak abnu. Keron bilisumma oromo damsa isa dabarfata. Injifanno ummata oromof gadan gada bilisummati. Kero bilisumma oromo. Finfinne oromia mudde dikdama parakumalamaf kuratorba. Sirangiro, nyachun sirantolo. Yo aralamite tifdabde adoni. Eki senanguya borusi gafati. Eki senanguya borusi gafati. Fate mana mare taudaf malnu tarte haga farmi hin soba min hammalu punte sijirtu dubi haga kova kamboru sena dance adat lami wanke nyarakor kaye biya bagaji baratoni kenyazdar raza santu mamuji Angara, don't do by Chundan Deny Angola Radisari. Is in Bira Mutensha, look up the Angara. Don't do by Chundan Deny Angola Radisari. Gan agge fatota keny sagantan keny guya arraf koppe fanne kana fakkat wanu dagge fatani fgalani kesan milisuma hata ujecha koppi keny guya bron anga wala garutti nagan noftura njifanno ummata woromof gadan gadab lisumati